Haati tiyyaa hin irraanfatamtu, harmeen haati tiyyaa yerumaaf je'ee an fagaadhee tiyyaa gaddisa ulfinaa yaa haadha tiyyaa du'ee dachiin gallee dheeboteetiin booyaa dhaltee natti nollee harmeen haati tiyyaa umrii naaf. Wasallam. Tokkoffaan dhimma nageenyaati. Lammaffaan dhimma fayyaati. Sadaffaan dhimma diinagdeeti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni dhuunfarraa qabee haga biyyaatitti sadan kana qabu akka waan addunyaa harkatti galfateeti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jecha tokkocha keessatti, sarara lamaa sadii keessatti utubaa jireenya addunyaa addunyaa tanaa. Sagaleen ni dhaga'amami? Raatime. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa Madiinatti galan, Madiinaan Nabi Muhammad, Madiinaan osoo Rasuuli Rabbii biyyatti hin galin, Madiinaa san hin dhaqin, hijira achitti hin ba'in, Yathrib jedhamuun beekamti. Garuu erga biyya Madiinaa sanitti galan, Rasuuli Rabbii Yathribiin hin waaminaa jedhan Nabi Muhammad. Magaalaa Madiinaa Yathribii waamuun dhorkaadha. Dhaamsa Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Almadiina namni jedhee magaalaa sanitti maqaa kana moggaase bareedaa fuula nuuraa kan nyaara kuulaa goobana, fuulli isaa goobana fakkaatu, Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Almunawwara namni itti dabale sahaabaa Rasuula Rabbiiti. Urjii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nujuuma jedhee waame Rasuuli Rabbii sahaabaa, urjitti fakkeesse Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Urjitti fakkeessa, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Almunawwaraa jechuun tan nuurri irraa dhangala'e jechuu, tan ifaan irraan dambala'e jechuu. Maaliif jennaan, Anas ibnu Maaliktu maal jedhe? Gaafa Nabi Muhammad dhufanii Madiinaa galan sallallahu alaihi wasallam, adaa'a minhaa kullu shay, anaara minhaa kullu shay, guututti ifte jedhe Madiinaan. Madiinaan Nabi Muhammad guututti ifte jedhe. Gaafa Nabi Muhammad duniyarraa deeman, adlama minhaa kullu shay, wanni hundi dukkanaa'e jedhe Madiinaa Rasuula Rabbii irra. Munawwaraa jechuun tan galiinsa godaansa Nabi Muhammadiin magaalaan guutuu ife jechuu, ampuulii yoomuu hin dhaabne. Addeessi, jiini samii, Nabi Muhammadii fi Nabi Muhammadiin Rabbi ji'aa fi adutti fakkeesse. Nabi Muhammadiin Rabbi garuu ji'a aduu caala Nabi Muhammad. Maaliif jennaan, gaaf garii waan guddaa waan xiqqattillee fakkeessuun ni danda'ama, waan xiqqaa waan guddattillee fakkeessuun ni danda'ama. Jiini samii ni kusuufa, garuu Nabi Muhammad hin kusuufne. Jiini, addeessi samii ni seena, Nabi Muhammad jasada isaaniitu seena malee dhaamsi isaanii, gorsi isaanii, qajeelfamni isaanii ardi tanarraa hin seenne. Gaafa diiniin Nabi Muhammad addunyaa tanarraa dhabamu, duniyaan hin dhabamti, hin dhabamti duniyaan, akira duniyaati gaafsan duniyaan adda galti. Jiini gaaddisni dhufee, duumessi dhufee jala baanaan ni dhokata. Nabi Muhammad gaaddisni tokko isaan fuuldura bahuu hin danda'u sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa isaan Madiinatti galan, erga Madiina galan, maqaan isii Rasuul itti moggaasan maqaa hedduu: Almadiina Xayyibaa, هذه طابة jedhan. Gaaf tokko ulee isaaniitiin minbara gadi rukutanii sallallahu alaihi wasallam. Achi booda, كما ذكر أو أورد الإمام السمهودي في كتابه وفاء الوفاء بأخبار دار المصطفى، كتاب يلوكيسا، كتاب سوغاري بس الدورة براي، وفاء الوفاء بأخبار دار المصطفى، كتاب يلوسان كيستي، ما بين اسم وصفة، maqaa moggaasaa fi faaruu Madiinaa waliigalatti maqaa 92 lafa kaa'e aalimni sun, kitaaba adda addarraa, gorsa jechoota ulamaa adda addarraa walitti qabe Madiinaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sagaleen dhaga'ama. Waalaikum salaam. Namatu gubbarraan natti bilbilee sagaleen bifa saniin sakaalama yeroo tokko tokko. Marhaba. Jazaakumullahu khayran. Karaa saniin gaafa seenanii gosa guddoo biyya san harkaa qabdu baqatanii waan Makkarraa dhufaniif karaa gosa guddoon seenan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istiraateejii fayyadama Nabi Muhammad yeroo kamuun fayyadamanii dhaqu. Erga seenan qabxii sadan irratti xiyyeeffatan Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tokkoffaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa'ee hawaasummaa, waa'ee nageenyaa fi akkasuma fayyaa fi diinagdee irratti dalagan. Rasuulli Rabbii waa afur irratti dalagan gaafsan. Tokkoffaa, gaafa galan qabxiin jalqabaa isaan dalagan Yahudaa Madiinaa jirtu. Yahudaa Madiinaa jirtu waggaa gara 1000 ol Nabi Muhammadiin dura achi jirti. Gosa saditu jira gosti Yahudaa. Yahudaan tun Banii Israa'ilii miti, hedduun isii hundeen. Gosuma Arabaa ta Yahudaa taate. Yahudaa jechuun amantii, Israa'il jechuun gosa, garaagarummaan isaa kana. Israa'il jechuun gosa, sanyiidha. Yahudaa jechuun immoo amantiidha. Namni Yahudaa hundi Israa'ilii miti, Israa'il hundi Yahudaa miti. Kan adda baasanii beekuun barbaachisaadha. Gosti Yahudaa amantii Yahudaa hordoftu ta Madiinaa turte gosa sadi. Banii Qaynuqaa'a, Banii Nadiir, Banii Qurayzaa, sadan kanatu ture. Naannoo kiiloomeetirii 153 Madiinarraa fagaattu, karaa Tabuk wayita deemtu gara mirgaatti si hafuu, Khaybar ta jedhamtutu Yahudaadhaan to'atame. Lammaffaan immoo bakki gosti Banii Qurayzaatiif Baniin Qaynuqaa'a ta'an Madiinaa Rasuula Rabbiiti. Nabi Muhammad immoo ummata kanaa wajji nageenya uuman. Waadaa walin tuqnu, wal hin lollu, aduwwii nutti dhufee nu jeequ, nu diiguuf socho'u walin taanee walirraa deebifna waan jedhuun Rasuuli Rabbii waadaa godhan jalqaba. Boodarra immoo Yahudaan akkuma amala isii Yahudaa waadaa diiguu, waadaa nyaachuu, gantummaa dalaguudhaan har'aa miti, gaafa durirraa Baniin Israa'ililleen dur obboleessa isaanii Yuusufiin eela buusanii, abbaa osoo boochisan Nabiyallah Yaaqubiin ija balleessanii, seenaan isaanii durirraa bifa fokkataadhaan lafaa ka'e. Jara obboleeyyan Nabi Yuusuf san Rabbiitu Quraana keessatti dubbatee saniif dubbadhe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dursoo wanni dura dursoo dalagan erga Madiinaa seenan tokko ummata Yahudaatiin nageenyi akka jidduu isaanitti argamu irratti dalagan. Lammaffaa, آخى بين المهاجرين والأنصار، حياة اجتماعية, jiruu hawaasummaa sooshaalistii jedhan kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jidduu warra Makkarraa baqatee dhufee fi warra Ansaaraa ka Makkatti Makkaan jiru Rasuuli Rabbii walitti obbolummaa uumanii, qabeenya keessan walitti makadhaa, jireenya keessan walin makadhaa jechuudhaan, obbolummaa gaafa ganamaa, obbolummaa birritti rarraatu miti, barta bu'atti rarraatu miti, takiisitti rarraatu miti, obbolummaa haga gaafa haajaadhaaf namatti rarra'anii gaafa haajaan sun dhumte nama biraa waraa jaalle jedhanii bu'an sanii miti. Obbolummaa fuulduraan walit garagalanii walit seeqatanii gaafa achi garagalan ilkaan san ilkaan walit seeqatan sanii wal nyaatan sanii miti. Obbolummaa fuulli isaa akka bira fuuldurri isaa ibsaa fakkaatee achi garagalu ibliisa ta'u sanii miti. Obbolummaa dhimma duniyaatii walirra rarraatu osoo hin taane dhimma akiraatii fi dhimma laa ilaaha illa Allah irratti rarraatu sanii Rabbi Rasuulli Rabbii walii hidhan sallallahu alaihi wasallam. Har'a lafeessantu dhabame, namni martuu fuula lama lama baadhatee socho'a. Namni ammaa fuula lama lama qabaa bar, namni ammaa fuula lama lama qaba. Fakkeenyaaf, addunyaan tun paarsantii, addunyaan tun lakkoofsi isii biliyeena 8 jedhan. Addunyaan kun marti waan fuula lama lama qabuuf biliyeena 16 jechuudha. Maaliif jennaan, fuulli namni fuul gizee yeroo si bira gahu sitti haasa'u Malee sabaa miti. Sirnaa fi sabni gargara. Sirnaa fi sabni gargara. Sirna jallataa, sirna gabroonfataa, sirna nama nyaataa hin qeebalu abbaa fedhe irraa yoo dhufe. Maaliif gosa kiyya, maatii kiyya, haadhaaf abbaa kiyya maan ta'an irraa hin qeebalu. Garuu saba fedhe maan taane Rabbitu na gaafata, Rabbitu uume, akka itti uume bifa isaa Rabbitu qoodeef, amala isaa Rabbitu qoodeef, afaan isaa Rabbitu qoodeef. Namni tokko filatee Amaaraan taane, tokko filatee Tigireen taane, tokko filatee leenca Oromoon taane. Marti isaatu dhalatee of arge akka Oromoo ta'e, dhalatee of arge akka Amaara ta'e, dhalatee of arge akka Chaayinaa ta'e. Islaamummaan sabummaan hin jibbitu nama, sirna sirna immoo hin qeebaltu, sirna jallataa, sirna nama nyaataa hin qeebaltu. Haadha aqiidaan teenna tana. Ejjannoon keenna kana. Sabni kun immoo akka waan dhoqqee irraa uumameetti garaagarummaa sabummaa hin qeeballu. Islaamummaa keessatti hin qeeballu. An Muslima Oromoodha. Oromoo irraa waan dhaladheef saba kiyya kabaja ni kenna, ni jaaladha. Zulmii sabni kiyya kophatti maqaa Oromoo qofaan dhahamee irratti duguuggaan sanyii gaggeeffamu du'ee mormatti cita malee hin qeebalu. Sabni biroollee karaa hin taane wayita zullumamu, wayita miidhamu hin qeebalu. Haadha huwa ejjannoon kiyya kana. Li'annii Muslim. Muslimni waan jedhu, waan dubbatu, akka itti socho'u, akka itti jiraatu, akkamitti akka tarkaanfatu, yeroo kam akka dubbatu, yeroo kam akka cal'isu guutuu beeka Muslimni. Dhama'a miti, tartiibaan Rabbi lafa kaa'e Muslima, li'annahu Qur'aan harkaa qabna. Yoo haga feene amalli keenya jijji bakka sosocho'u illee Qur'aan harkaa qabna. Isan nu qajeelcha, maanwaaliin jireenya, maanwaaliin jireenya keenyaa isa isarratti hirkanna. Isa qofa ardirraa qabna, isa qofa hordofna. Isaan immoo addunyaa akiraa dureessa taana Qur'aana Rabbiiti. Kanaan Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam gaafa Madiinatti galu nageenya ummata Khaybarii fi ollaa isaanii jiruu fi ganda keessa jiruun nageenya uuman. Gaafa lammaffaa hawaasummaa jireenya sahaabaa lamaan biyya Makkaa baqatanii dhufanii fi qabeenya gatanii, maatii gatanii, jiruu ofii keessaa bayanii dhufan san irra dalagan. Sadaffaa dhimma fayyaa irra dalaga Rasuulli Rabbi. Wayita isaan Madiinatti galan dhukkuba busaatu ture. Busaa, dhukkuba busaa fokkataa ture Madiinaa Rasuula Rabbii keessa. Booda Rabbiin kadhatanii itti warwaatanii Rabbi du'aa isaanii qeebalee, qeebaluu bira dabre manaama manguddoo wahii jaartii caccabdee bututte ta godaantu wahii argan Rasuulli Rabbii Madiinaa keessa. Achi hirribaa ka'anii dhukkubni busee, dhukkubni fokkattuun nurraa godaante jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Nasri Anolee saahiba kiyya, jazakallahu khayran, barakallahu fiik, Rabbi si haa kabaju. Sadaffa, afraffaa kan Rasuulli Rabbii irratti dalagan dhimma diinagdeeti. Dhimma diinagdee Rasuulli Rabbii irratti hojjetan. Lolli jalqaba seenaa Islaamaa keessatti eegale diinagdeedhaan wal qabata. Lolli ghazwatu Badrinil Kubraa, walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. Rabbiin Quraana keessatti dubbatu sun dhimma diinagdeetii wal qabata. Diinagdee Musliimoonni Makkaa guututti saamamanii, irraa cirame, irraa hambifame, wanni isaan gaafa dhalatanirraa hojjetan guutuun Rabbiif Rasuula Rabbiitiif sababa saniin irraa mulqame san, ka Abi Sufyaan binu Harbii fi Abi Jahli kophatti itti haftee rihlata shitaa'i wassayfiin ittiin bashannantu san, qabeenya san qabuuf, qabeenya san fudhachuuf Rasuuli Rabbii haqa irraa qaban, sahabaan Rasuula Rabbii haqa irraa qaban, isii san fudhachuu bayanii. Booda Rabbiin walaw tawaacadtum lakhtalaftum fil miicaadi, lachuu lolaaf hin baane, kun qabeenya oolfachuu bahee, warri Makkaa Qureeshii, ummanni mushrikaa, ummanni Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam immoo qabeenya san fudhachuu bayanii. Booda Rabbiin qabeenyi illee hin argamne jidduu jaraatti lola uume. Lola malaa'ikaan 5,000 samaawaata irraa irratti hirmaatan keessatti diinagdeedhaan lolli jalqaba wal qabatu seenaa Islaamaa keessatti gaggeeffame. Waa'ee nageenya maa haasoftaa, har'a maaltu ta'e naan jechuu dandeessanii. Addunyaan guutuun har'a imimmaan keessa jira. Addunyaa tana keessa kun ka ofiin wal lole jira, kun ka maatiin wal lole jira. Nageenyi bar xiqqaatti hin qabdu. Gariin nama ofiin wal lole jira. Namni gariin ofiin wal lola. Namni ofiin wal lole eenyu araarsuu hin danda'u hagiin ofii of araarsutti jechuudha. Lammaffaa maatiin nama wal lola, gosaa wal lola, namni Biyyaa wal lolaa namni. Lolli ammoo nageenyi guddaan nageenyi nu yaachisu nageenya biyya kiyyaati, nageenya saba kiyyaati, ummata kiyyaati, lammii kiyyaati. Bakka nageenyi hin jirretti waan kamuu hojjechuu fi waan kamuu tarkaanfachuu fi abdii jireenyaa namni hin qabu. Kanaaf ummanni social media irra jirtan laafammaan isin laaltan kun ibsaan haga danda'ameen wanni isinii dhaamu waan natti fakkaate poostii gootu, viidiyoo waraabdu, barreeffama maxxansitu, yaada kennitu, commentii kamuu waan lola kakaasu, waan biyya walitti buusu ni gaya. Biyyi miidhamte, biyyi gubatte, nageenya qofarratti xiyyeeffachuu, garee tokko goranii garee kaan arrabsuun dhaabbatee haa tasgabboofnu takka. Ummanni wareere kun takka hafuura haa baafatu. Duniyaa waa hedduun nu gattee nuti hagar'aa mana keessa deemnee wal fixuu, wal coqqoluu kanatti jirra. Garee kamuu gorree osoo hin taane nageenya irratti xiyyeeffannee warri sheekaa, warri ulamaa, abbootiin amantii kamuu mana amantaa keessaa nageenya diigaa, jeesaa, fixaa, daaraa godhaa akkamitti calliftanii suni kennamu mana amantii amantii makamuu keessa yoo amantiin kamuu ka nageenya jeequu nageenya diiguu hin jiru. Namni ijoolleen keenya ka biyya alaa jirtan ka biyya keessa jirtan waan nageenya fidu qofa irratti haa xiyyeeffannu. Ni gaya maatii keen maatiin har'a yeroo Wallagga gubatu yeroo Wallagga dhumatitti callifte har'a Arsii keessaa si eegala, bor immoo Jimma keessaa si dhufa, bor immoo Harargee keessaa si eegala. Walirratti callisuun ofumaa wal carraa wal ficcisiisuu yoo ta'e malee innaan na'a maa muli'a beeytun farhan illaa muli'a tarhan, manni nageenyaan guutame gaafa tokko gaddaan guutama jedhe Abdullah ibn Mas'ud. Manni nageenyaan guutame guyyaa tokko gaddaan ni guutama jedhe. Balbala nama hundaatu dhadhahuun isaan oolu. Ollaa kee laaltee gaafa irratti cal'iftee irratti sirbitee akka waan wanni takka ta'an jirrettu itti inni achi dhiiga gadi naqu atasii immoo bishaan dhuydee bashannantu walirratti ilaaluun waliin qilee nu buusa. Haga danda'ameen namu waan dubbatu keessatti, waan hojjetu keessatti, viidiyoo waraabu keessatti waa'ee nageenya uummata keenyaa, waa'ee nageenya irratti du'aa'iidhaan ta'e, deeggarsaan ta'e Rabbii nu haa laaffisu. Na ulfaadha, galatoomaa. Silaa namni dhimma kanaan gadi fageenyaan irraa dubbatu malee anaa miti. Anaa wallaalaa fi akka itti haasa'uu fi waan dubbadhullee hin beekne kana kaasuufni harkaa wal dhahu kanaa miti. Insha Allah hayyoonni irratti haa dubbatanii. Na ulfaadha, galatoomaa isiniin jedha. Har'aaf haa gahu, deddeebisee Rabbi waliin nu haa gahu. Anillee biyya keessan jiru dhufee biyya Imaaraat jira. Imaaraat, Imaaraat jechuun gaa biyya addunyaa keessatti Dubaayin beekamtii ganduma tokkoon maqaan biyyaa itti mogga'e. Silaa isin Imaaraatii sab'u Imaaraatiin jedhaniini dhufee achi jira. Insha Allah bal'inaan Rabbi wal nu haa agarsiisu. Na ulfaadha, galatooma. Wassalaamu alaikum.